Turkamaditu bikila Ole ole murali Bale biya bulbula Ole ole murali Arrata yana kulufa Ole ole murali Benana basanana Ole ole murali Ipar shantama kamna gurba Ole ole murali Henya pasi sadana Ole ole murali Kenya yokuma galta gurba Ole ole murali Ngole garjinis kanuma Kenya Enane basanana bikam Kenya Eka burayunes kanuma Kenya Enane basanana Gorgisi kami deh, bara kami jarang nih. Dargi ke sana Kesedom akas. Kuni lafa qonnaa ture. kuni asin gadi duna walcha kuni dafa qonna abba kun Awwaalchi gamarraa. awwalchi as jiru asin gadi iskan rangati lafa iddoo qotiisa abbaa kanaan immoo iddoo biyyee roopilaadha ittiin dalga asii baasanii iddoo roopilaan balali'u qopheessan jechuudha. Biyyeen asii ba'e garuu Asfaaltii isaa. bal'isuudha asfaaltii isaa bal'isuudhaaf biyyeen asii ba'e. Maal jedhama kun taabootichi? Taabootichi kanasii Gorgisii. Lafaa taraa ture jechuudha. Gaayyoo qotan. Bakka kana jechuudha. Batas kan irra jiru. Inni kun baay'ee roobootiin lafuma akkanuma hojjetanii gaayyoo irratti. abbaa keessan isinis dhaqqabdan. Akkam ilaalle qotuus baatan dhaqqabdan. Horii Bakki biyya adda irraa baasaa turte sun garam jirtu? biyya addaati. Boolee kan jedhe. Babal'isuu. Lagni awwaalcha gadi jirtu kun taabota awwaalcha gadi jirtu fincaa'aadha. Eessatti yaati? Laga Kotabeetti yaati. Kotabeetti Kotabee irraa kan dhufu walitti makamtee gara wallootti gara Aqaaqiitti seenti. Achiin immoo kan Garjiitti dhufa Kotabeenii fi Garjiin walitti dhufanii Aqaaqii seenu. Sadeen isaa achitti wal galu. Arraabbii irratti Kotabeedhaan walitti dhufti. Kotabeen tokko ta'anii achi Garjiitti dhufa Aqaaqiitti dhufa. Bakka awwaalchaa kun maal ture yeroo sana? Qotiisa, iddoo qotiisaati. Qotiisa abbaa qotiisa. Qotiisa abbaa keessanii ture jechuudha. Iddoon gamaa kun maal abdaarii fakkaata? Kan dhaabame. Gaattiraan dhaabameeti. Eenyu kana dhaabame. Matteecha waddeechi. Waddeechi garasii jira garasii. Taabotaan achi. Bakka hin turii irra Achiin achi immoo gara Gadaanu Arraabbi jira amma safara Salaam jedhanii. Inni qotiisa abbaa qotii ture. Amma bakki amma awwaalchatii fi amma taabonni jirru kun maal jedhama amma kun? Bakki kun? Waddeechi jedhama duraan. Safarri hundi amma Goorgis safar jedhama. Malee waddeecha. Abbaa Lalee. ከባለቤታቸው ይላል እኮ Jidduu sana keessa jira jecha lafichi. Lagichi lagni jidduu kana keessa.
awwaalaaf qabatanii booda nama itti galchan. Amma namni keessa jiraachaa jira jechuudha. kun isaantu bataskaanatti ijaare. Baskaanaa fi iddoo awwaalaati kun. Iddoo awwaalaati bataskaana. Laga saniiti gamana akka arjuutti lafa awwaalaati malee iddoo jireenyaatti matu. Isaan immoo booda Qeesiin gurguru. Qeesii gurguraa torba. Gurguranii qarshii hundatti nyaatanii jiru. qeessonni Garuu jecha. dura awwaala Isa kana jedhanii waggaa torbaa kun ta'e awwaala hojjetanii. magaazana sana waggaa torbaa gurgura. Inni kun garuu jireenyumaaf korta. Akka jirutti fudhatanii jechuudha. Gurguramee jira. Nama bitee annan beeku. Namoota baay'ee bite kan. Lafa kan mana Waggaa torbaati matu. yaa'u jireenyumaaf bitatanii jecha. Mana jireenyaati. Asumarraa jalqabna jechuun waddeechi kan olaanu kana. Waddeechi kan olaanu kana asiin achi immoo arraabbi jira. Arraabbiidhaan oli waashaatu jira. Kan boolee sun kana jecha. Maqaan boolee kana arraabbiin immoo iddoo abbaan keenya iddoo qotiisa booda moofara fa'aa qambara fa'aa achi ol kan waashaa san keessatti. Re'een afaa keessatti nyaannaa, innaa irratti boqonnaa, mi'as keessa ol keenyaa Isa qotiisa keenya sana. Amma garuu qotaniiru, qotamee jira. Malee akkana hin jiru ture. Baay'ee balleessaniiru. Kanaafuu ta'an rabbuma jira malee. Agartee akka boolloo kan jirtu sana agartee nola akka boolloo fakkaatu sana. nola boolloo fakkaata. As Kunis waashaa. Agartee holqa. Holqa waan keessa boolloo. Asitti urii jabbii egaa guddatte. asitti hundee gulgaaloo hunda golgolla aramaa hin aramna. Dhiitaa sin Siribi horii sin eeguna. asumatti guddatte. Asumatti guddaa. Basheennisee ga'ee in eeguna. Hundatu dhufu. Humtuun jiru yeroo sana amma mandarri kun magaalaan kun gosa. Kan jiru namni jedhameen horii hodhufee bakkatti seentuun qabu. Manni tokkollee hin jiru. Manni tokkollee. Kanaafuu nu immoo mana as keessaa mana takkitti illee hin qabnu. Hizbumata irratti safara. Laga fincaati kun Walitti makamanii fincaanii fi kotameen waliin dhufan asitti. Kun arraabbi. laga isa kana maxiisaa jira. Laga ceesisaa jiru amma. Inni kun arraabii jechuun isa kana. Isa kan. Kanaa gadi arraabbi. Achitti wal gahan fincaa fi kotameen achi walitti makaman. Walitti makamanii dhufanii Dullaatti kan argatan. asiin immoo arraabbiidhaan qotise keenya kun arraabbi. Bishaan akkanatti. Lagni Kun lagni kun asiin dhaqee aqaaqitti ce'a. Garjiidhaan walitti makamee garjiidhaan walitti dhufanii saniin achi akaakitti deema. Kotamee fi fincaa Fincaa'aa walitti walitti dhufanii asiin immoo isaan amma jarri lamaan kun saniin achi asiin ce'anii garjiidha. garjiidhaan walitti dhufanii aqaaqitti Garjiin immoo fudhatee akaakidha. akaaqiidhaan Awwaash. hawaashitti. Lolee baalchaatu Ololeen kun iddoo irreechaati. asitti irreeffatanii laga bultu. Abbaa xiqqoo jedhama. Maqaan isaa garuu Baalchaa Tufaati. Kan baalchaatu faati lafti kun. Isaantu asitti irreecha godhata. Waaqa kadhataa asitti. Illee wajjumaan dhufnee waaqa kadhata. Isin wajjin dhuftanii irreeffatanii beektu. Kanaafuu iddoon kun akkasitti beekama. Garuu amma akkasii akka agartu. Waan iddoon isaa Fudhatameera amma abbaa fudhatan beektan. abbaa fudhatan jedhu. Ila warri ganuu kan warri ganuu kan Warra ganuu jechuun asiin jalqabee akkasitti saniin booddee immoo cillaafataa jira. Lafa qamadii keenyaa ture. Alamayyoon gisee san barumsarra jira. Inni yaadeemu jedhanii zamacha yaadeemu jennaan abbaan kiyya akkamitti barumsa gatee deemu jennaan abbaa kiyyarra lafa san fudhatanii nu baasan. Nurraa fudhatan qotiisa akkuma jiru. eerpoortiin eessarraa neen Garas sirriidha waan isheen kan isheen jette sirriidha.
Kuni laga Kotobeeti. Okay? Kotobee kuni laga Garjiiti. Duraan garuu Garjii irra Kotobeeti irra guddaa ture. Amma suni Garjiidhaan asitti ol gaana. Xurri irratti ol gaana. Asiin achi Aqaaqitti seenu jechuudha guddatanii. Gaara irratti immoo maaltu ta'a? Fincaa fi kan Kotobee walitti dhufu. Horiin hunduu asitti bobba'ee as oolchan. Cibsaas miti. Caffeedhuma. Iddoo faradoonis as oolti. Horiin hundi tikseen walitti dhuftee asirratti akka caffeeti. Amma as gatti diigameeti irraa Hunduu diigama. diigameeti. Kuni tabbi kun hundi diigamee. Dhakaa irraa diiganiitu manaan ijaaran. Kuni qotiisa. Lammata kan arguun keenya keessatti namni duratti ejjenni kun Arraabbe. namni sun warra lataa dachaasaati namni sun. Gamanaan immoo waddeetti. Lafa qonnaa keessatti kun lafa qonnaa keessatti. Egaa amma waan qonnaa keessatti. Dhaloota keessaniitti bitamu. Maal? Tabbi gamaa sun. Tabbi gamaa sun. Onni gamaa mul'atu siree keessa. Kiroo argeera. Warqoon illee. Naannuma kanatti burqaanis achuma keessa jirti. As keessa xaballi yaanitti. Mana keessaniin gadi. Kanuma dhugdanii guddattan. Kanuma isin dhugdanii guddattan. Dura dhufeeni isa ammaatti diiganii carraqaadha jedhu. Isa kana gizee diiganii kiisii nuuf hin kennan. Karaan kaafu cabbu takka hin kennan. Akka harkaan qabu. Isa kanaan dura dhufeeni isa ammaatis. Isa ammaatillee. Isa ammaatirree isa arraatirree. Isi mambaa irratti haftanallee isin jala deemu. Diiganii karaan kaafu cabbu takka siin kennu hin jedhan. Kiisiin qabdanii hin kaasna. Maali ni jennaani kaartaan qabdanii. Nuti irratti ilaalan kaartaan qabu. Kan lafa nurraa fudhatee kaartaa qaba. Kaartaa jechuun isaan waraqata kan kennanii sigalee nuti dhiigan keenya. Isaan immoo waraqata kennaa jiran jechuudha. Inni waraqata qabu bee kisiirraa fudhata. Nuti garuu dhiigan qabnaa mana irratti ijaarree jirra. Keessatti dhalannee Irratti dhalattanii karaan kaafu cabbu kan arganne. Mana garuu nurratti diiganii jiranii arguu dandeessu. Isaan kana kan. Kaartaan keessa sartifikeetii keessa tanashii jedha. Sartifikeetii irratti kaartaa gizee kennan immoo abbaa kiyyaaf kennanii kaaree 500 kennaniif isaaf duwwaa jechuudha. Isa tanashii jedha. Eerpoorti kilil. Ismaayyuu tanashii. Hojjechuu dandeenyu san manayyuu ijaaruu hin dandeenyu. Tanashii ka jedhu kana kaartuma isinirraa fuudhu jedheena. Kaartaa akka fudhatu nan jedhani. Kaartaa 500 ani fudhadhu. Ijoollee kiyyaaf ta'amoo anaaf ta'amoo obboleewwan kiyyaaf ta'a. Kanaafuu fudhadhu. Fudhadhuttani. Isaan amma kiisii hin kennu jedha. Dhaabbata maaliiti kan fudhate? Kana sanyii isaa. Manni Bitee galee asitti. eentu Baqqaleeyyiin bitee galee mana Abbaa keenya kanatti. barbaacha. Abbaa keenya barbaacha wajjiniin waan guddatanidha. Warri shuboo ejersaa sigalee abbaa keenya barbaacha. Obboleessi kiyyaa si biraa hin bita jedhee. Mana asitti bitate. Manuma wajjiniin bitate. mana baqqalaa kan. Baqqaleeyyii. Dooktar Baqqalee. Jiru isaanam. Jiru isaanam. Wali jira. Inni biyya jira haala manasa jiru.
Haati manaa nama Wallaggaati. Isa kun immoo bilisa kiyyatu gurgure malee keenya ture. Kan qorqorroo irraa Isa diigan. achimmoo qotiisa qotanii lafuma keenya mujiib ka jedhaniif kennan. Nama biraati. Qotiisa irraa. Qotiisuma wajjin hojii jiru. Namicha tokkoof kennan. Sheekidha inni. Balbaluma keessan irra. Ani mana barumsaa ture yeroo sana. Kun burqaa keechan jechuudha. Burqaa isin baastan kana amma xabala jedhama. Amma xabala ka jedhaniin burqaa abbaa keenyaati asii dhugaa guddaa. Bishaan asii Bishaan dhugaa. asii dhugnaa akkas bishaan asii waraabannaa akkas. Amma ragbi guutee jira. Abbaa keessantu xaba. Ee, Kan amma laga garjii. burqaa akka qoteefu abbaa keenya isaan wallaalanii burqaa gizee baasan hin ba'uuf isaanii abbaa keenya nutti agarsiisa jedhanii abbaan keenya qotee qonnaan isaan booda burqaa godhanii burqaa dhuunfanii xabala godhanii hafan jechuudha. Malee burqaa keenya Kana jechuudha amma xabala jedhanii kan jechaa jiru. Amma kun kan xabala mula ka jedhanii burqaa keenya. xabala jechuudha. Asii dhugaa turtan jechuudha. Asii dhugaa ture. Amma xabala goorgisiiti. Dhagna keenyas asumatti lagatti kana jechuudha. Amma xabala goorgisii jedhanii Amma xabala goorgisii amaanu'eel maaranii maalii maqaa itti baasanii jiru. maasanii jiraniiti gurguramaa jira. Maqaa itti baasan Lagni kun immoo laga maaliiti? laga garjii jechuun kana. Garjiin isa kana jechuudha. Laga agarsiisan. Yoo irreecha san. Qeerransa Agamsa jechuudha. kuutu jira. Agamsa Agamsa kuutu. duwwaa ture. Achi keessa qeerransa keessa. Kun amma Kuni gama kana. Kuni waraabessa. Golollee gama kana golollee baay'eetu jira. golollee Isaan kunoo irratti asiin jira immoo maaltu golollee. jira? Kanniisatu ture. Gama kana. Kanniisni hin jiru. Goreere keessa Golollee keessatti kanniisni hin kan jiru. isa jira. Ol qataa keessatti jechuudha. Kun amma baargamoon kun yoom dhufe? Dhalootuma keessanii dhufe? Anumatu dhaabee. Akkanayyuu. Kana dhaabe kan akka jiru kana dhaabe. Otoo baargamoon kun hin dhufin muka akkamii faatas jirame? Qotisa ture. Qotisas ture as. Kun lafa qonnaa ture jechuudha. Lafa qonnaa ture. Qonnuma keessan ture. Qonnas. Kaloodhas. Kaloodhaas. Muka akkamii faa ture mee faa? Goleen gamas jiru. Gololleen gamas. Gamas jiru. Guutuun isaa golollee. Gamana kan jiru anuma dhaabeen. Lafarratti muka akkamii ture dura bakka kana otoo baargamoon otoo hin dhufin dura. Adbaarii turte. Horiin Lafa keessa keessa adbaarii. adbaarii. Adbaariin alaa gamoon hin jiru. Baartaatiin hin jiru. Maaliin hin jiru. Hin jiru. Mukni muka akkamii jira? Goreere. Mukni akka bakka niisaa, waacuu, waddee, Bakka cidhaddee. niisaa- Bakka ganduma keenya keessa jira. Asuma Ollaa keessa keenya jira. Hin jiraa? Baay'ee. Akaakuu muka. Waddeecha? Waddeecha jechuudha. Waddeecha fi Waddeecha fi Waddeecha fi bakka kanniisa. bakka niisaa. Kanniisa jira. Agamsa jira. Goraatu jira. Gooraan jira. Goraa jira. Kan biraa maaltu ture? Iddoon qeerransi maatti gala jechuun kun Isin gama isaa arraabbiidhaan gama. Arraabbiidhaan gama. Wannoo giraawwaa kan jedhamu maaliin kun Ebechi jira. ebechi jira ammayyuu kunoo. ollaa keessa kan jiru. Kunoo tunuu ebechi. Ebechi baay'inaan jira miti. Kunooti ammayyuu Kunoo ebechi ammayyuu asiin baay'ee jira. jira. Ebechi iddoo galma ayyaantutti baay'ata. Kun amma balbala seensaa Kuni burqaa keenya. bakka burqaa ga'e jechuudha kun. Burqaa isa sana isinirraa fudhannaan kan biraa qotattanii. Biraa gosoota hin ta'in gamasii gisee garaatti ceenu isa kana qotanne jechuudha. Gamarra hoggaas ceetan Gamasii gisee garaatti ceenu kana abbaan isa gamasirra maaliif ceetanii xiyyaarri lafa nurraa fudhannaani nuti gamana ceenu. lafa keessanii Qotisa fudhate nurraa fudhannaani nuti gamana ceenu jechuudha. hoggaa gamana ceetan immoo burqaa Burqaa kana qonnee manni keenya immoo asuma cinaa kana jira jechuudha. manni immoo kanaa oli.
Burqaa sun ishii ta'a. Burqaan sun tana jechuudha. Kan isin eenyu qote kanaaf? Abbaa keenya qote. Kan abbaa keenya. Isa ammaa kana anatu qoteen. Duuchanii turan kanaan dura. Ana qoteen. Egaa dudamteen booda ana qoteen. Abbaan keenya garuu jalqaba qote abbaa keenya. Abbaa keenyatti qote. Dura duudaa ture jechuudha. Asii dhuguuf jechuudha bishaan. Asii dhugu. Nuu asii dhugu akkas. Asuma. Bombaan hin jiru. Bishaan bombaan hin jiru. Asii dhugaa ture. Ammayyuu bombaan hin jiru immoo? Amma jira. Amma jira. Amma jira kanaan dura turre. Yeroo sanii daa'imummaatti jechuudha. Nuti asii dhugna akkas. Kana dhugaa turtan jechuudha. Amma lolli sun kaga'e lafarratti hin ta'in burqaarratti ol dhaabne. Burqaa kana nan fudhadhaatti gamana ce'anii dallaa ijaaran. Isa sanaan ani namicha dha'ee ani Karchalleetti galee namichi hospitaala galee jechuu ji'a sadii fi anis Karchallee ji'a sadii ture. Isa lammaffaa irratti immoo guyyaa sagaliif na hidhanii isaan booda ani yuunivarsiitti galee egaa ergasii waliin agarre namitti Namichi hin jiru ajjee booda. inni deechi gadaadhaaf gurgure jechuudha. Abaataan kun deechi gadaatti gurgure. Deechi gadaatti Mee gurgure dura amma kan qabate abaataan kun eenyurraa fudhate? Dura akkamitti fudhate lafa kana? dargii irraa fudhate. Dargii kenneefi? Isa faa keessa turre inni kan hojjetu kanumaa fi Isa abbaa keessa isa hojjeta? faa keessa hojjetaa. Abaataan kun. Balaa saniitiin lafa kana kennaniif kaaree 10,000 jechuudha kan kennaniif. Kaaree 10,000. 10,000 kennaniif. Keessanumarraa kutanii? Keenyumarra. Anuma abbaa keessanirraa Abbaa kutanii? kiyyarraa kaaree 10,000 kennaniif isa fudhatee ammarree deecha gadaa harkaa qaba jechuudha. Komaa irratti hin hojjenne akkuma taa'ee jira. Dallaa sin ijaarre Deechi gadaan immoo abaatarraa bite. abaatarraa bute. Kaaree 10,000 Kurnanuu akka jirutti irraa bitee inni sun gadhiisee abaataan amma du'e hin jiru. inni hin jiru amma. Deechi gadaa harka jiraare amma? Deecha gadaa harka jira.